Wanni ana gaafni itti hirriiba maal rafne isin? Irra haa barko. Yeroo ka'e ilmoo sin arga. Yeroo dhufe ilmoo sin arga. Namni No, akka amma haadha kan keenya. galgala irra galgala laafii kan argite beektaa? Halkan. Live si arguu dhabullee commentuma jalaa sin dhabuluma jijjiirta waa babarreessita. No, gizee akkana hin jiraami gizee akkatti garagalan ribarraa fa'aa akkana garagalan fa'aa hin jiraamiti. Gizee akkasii san fa'aa tokko tokko banee ilaala beektaa? Saniif Wala. namni kana adagaa nama jalaa dha. Abbaan manaa kiyyoo isaa dhiira haasaa haasa'uu fedhe aniin kun isaa dhiiratti haasa'uu. Abbaa manaa fa'aa fi ati gurraacha moo diimaadha dubbadhu waan sana jiraatu. Jira wallah alhamdulillah manastirii godhatta barree gubbarraa silaalee silaalee achi manastirii kana sirra dhaabatti gubbarraa silaalee ture wallah. Funyaan ittiin hin jirtu mana xariin koo dhaabbadhu naan dhaabbachuu diddala. Gadi hin bu'in malee barqaa silaala gubbarraa nan gadi hin bu'in malee. As kaaddaree annaatish. Gubbarraa silaalaa dhaqee gabbee wallah billahi manastirii irraa fuudhan gabbee. Funyaan ittiin qabu diddee as kaadda annaatish. Istaayilii akkanaa dhufe. Asirra taa'u diddee as dabarfanne. Faafiyya gara funyaan kiyyarra wayyaa bar. Kiyya tanaa fi kee tana moo? Wallahi lazim kiilaa yoo kana jedhu laa. Kiyya wayya wallahi. Mee Oromo namni kasuma jettu caala jettan lakkoofsa tokko tuqa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Kiyya wayya kee amma hin jiru sii galtee asillee waan takka hin jiru bar. Bismillah. Rabbummaan dubar as keessa dhuguma waa wayii naa kenite malee dhuguma funyaan ittiin hin jirtu rakkadhee ture. Namni kun amma Wallahi yeroo na argu alhamdulillah jedhu wallahi fakkeenyaaf yaa ija tanaa fi hidhii tana osoo hidhii tana qabaachuu baatte wallaahi sii dhumatteerti nam silaa hin jiru. Waa arge bar. Wallaahi bakka itti fiidee wayinan dhufe ani mucaa musliimummaan beekamire. Ayibbaalam. Maaliin gaafadha andi mishigiraalle nama gaafachuunaan. Wallahi irra abbaan manaa numa nagate maal abbaa viidiyoon gaggabbaatan isin. Faafiya jirtaat. Anji sanyii taqqabdii garuu tun sanyii taqqabdii funyaan ol fakkaata bar. Jirtaa uddee. Subhaanallah. Maasha Allah. Wayyee. Wallahi har'a gastii koo karaa fungaa yeroo walitti qabe maammadoo sarana iji bade qalbii bade. So Dhufa, nan dhufa. Maammadoo qalbii bade wallahi laazim. madami kitte waame madami waame qoytarte. Madami na fudhatte wallahi. Ati hojii hojii dhiifte bultu nyaani bullooti yoo asitti gosi gaafatu dhufe bar. Maaree na jala dalaguu feetaa? Bubulteedhaan hojii hojii biriitte. Bubulteedhaan Oromoo. Suma rakkate halkanii guyyaa ani kun akka kan kee xalaba ba'e isa. Isaas wallahi na walitti qabiiti. Waan wallatti waan nu ijaarin dhufna bakka walloo galuudhaanis. Maaree akkam ta'u dhimee lafaa fi finfinneetti ijaare quban qabdu. Ish! Bash. Atiin kun bara rakkattuudha achuma rakkadhu yeruma hunda. Jaarsa qabda lubbuu. Si gaafachaa jira abbaa manaatti argame jalaa qabime. Laa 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 bulloo kiyya ani maqaan akkanaa nama maqaa akkanaa kan na wanti hin jedhu beekta na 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 gadi hin taru yaani. Sii Kan galte. jirtu. Jira jira akkam ati bullooti? Anchi akkam sirraa bareedaadha samoonni kana. Har'a wallaa taqayyoo araan nagaru. Nagaru Ija iyya qayyara kaleessan toja. Jijjiiramaa bulu jira namni wallaahi waan isaan hin galani. Iyya qayya wallaa Faafi natti hin faafii hiriyoomee jijjiirameen. Urga faafii hiriyoomee jijjiirame. Faafin እንኳ ቢቲ የመደም ቤት አሰራም እኮ እናቱ ሀብታም ናት። ዶራል ለው ይሁና እየቦታ ይገባል እያሉ ምን ነው። ችግር አለ ታዲያ? ደሃና ሀብታም እኮ ከተገናኙ ሞቅ ያመላት አለበት። ሞቅ ሞቅ Dooraan illee wala gargaarta dhiisne nuroo addunyaa bittini. Yeroo addunyaa Naddaa erga torba ol baasaan funyaanatti hin giddi qabdi. አሜሪካ አርገን ይችላል ነው ይራውት ደማለ ሞርማ godhadhu godhadhu anuun godha anuun godha godhu godhu bagataate. ወላሂ mee abbaa manaa faafi lakkoofsa godhadhu bannaati follow si godha abbaa manaa qaba jechaarti. Abboo gaggoreeti abbaa manaa kiyya irraa ija kee qaqqabi. Nuroon qabsoo nama Godhu funya አውዙ ቢላ funyaan ምን keenya kana kanaaf. Nuroon qabsoo akka ta'e wallaalte. Suudaanidha ee Suudaanidha. Wallah Suudaanii waliin fuuldurri keenya ifa wallahi. Duddi koo Suudaanidha faacito. I like Suudaan. Dhaltuun naan taatu anaa qaba. Wallaahi maal akka ta'e hin beekan. Eessumaan bahe eessumaan deebi'ee dhaltuun naan taatu. Karama kamiin deebi'ee dhaltuun naan taatu wallaahi. Garma kamiin deebi'a. Dhaltuun inuma naaf hin taatu. Inuma naaf hin taatu osoo argattee dhiiguma kiyya kana lax godhuu feete dhaltuun. Wallaahi haadhuma tiyyaan taane dubartiin. Haadhuma na dhalte haadhuma na dhalte hin taane dubartiin. Ana bichaa seetanii wallaahi haadhuma na dhalte iyyuu hin taatu dubartiin. Haadhuma na dhalte zarii nama godhatti jedhan san bakka. Maazarii tiyyallee dubartiimatu lafa buuse. Mana kiyya dubartiin hin seentu yoo haadha seenaa taateen ala. Gaafa dubartiin mana kiyya seente yoo haadha seenaa taateen ala sheexanni mana keessa na ari'aa bula kunoo mataa mataa kiyya keessa na fiigee. Wallaahi. Tama feete haa taatu. Tareef harma hin baafne illee saphii hin baafne illee ana bira geete taanaan saphii baafti dubartiin. Tama feete haa taatu. Maaluma akka ta'e anumatu iyyuu hin taaneefi jarumatu naan taane uf gaafadhee illee uf soqee uf barbaadee illee dhabe. Uf barbaadee illee uf gaafadhee uf uf soqee uf dhabe. Dubartiin inuma naan taatu. Inuma, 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 inuma. Akkuma kiyyaa. Walla anillee akkasuma dhalaan naan taatu abadani. Walla anam durbummaa tiyya jaaladhee hin ganne. Dhaltuudha kan baasee na nyaachiseetiin durbummaa tiyya na dafarsiise. Dhaltuudha jechuudha. Gaafa biyya Kuweet biyya Kuweetii deemuudhaaf ka'u dhaltu sa'aa 24 na janaajjanteetiin kan biyyaa na baafte. Achi ka'ee gaafa biyya Kuweetii dhaqeetiin achitti xiqqoo wanna dhee jedhu ta achi galtee jaalallee kiyya kan biyyee waliin harree badaa mishaa waliin dabarsinee akka lubbuu kiyya ofiitti na jaalatu kan galtee itti heerumtee amma waliin jala hortee haadha ilmoo taatee taa'aartu dubartiidha. Argitanii? Dubartiidha. Sambicha dhaabatti gaafa kuweetiin keessatti mana tokko waliin hojjannee mana tokko waliin dalagaa namitti arabaatiin na gurguratte. Mana tokko keessa waliin hojjannaa bar. Usuu mana tokko keessa waliin hojjannu mana tokko keessa waliin dalannu namitti arabaatiin na gurguratte. Ani hin dalagaa hojii ani hin dalagaa isiin nurraa baasee an kophaa kiyya asii dalagatee hojii nama lamaan dalannu birrii kudhanii diinaara takka kudhan namitti hin dabalteef jecha hojii irraa na ariisifte. Dubartii dhaaba. Wallaahi. Gaafa achi biyya galee jedhellee akka argitan san bultii na diidde tayyette dubartiidha. Biyya kanallee dhufee Amma dheengadda illee mana Suudaanii oolti jedhan tayyette dubartiidha. Dubartiin karama kamitti naan taatu miti. Dubartiin uffattu naan ta'u. Ginan usuma an dheessu bar na dhiyaatani gizee na dhiyaatanillee uduma dheessu na dhiyaatan. Maal gochuu dandeessa ree? Kallattii kamittuuyyuu jechuudha nama way ofirraa dheessu nama dheessita malee way namni yeroo si dhiyaate yeroo namni si dhufe narraa deem narraa akkas ta'e jechuu ni dandeessaa hin dandeessu.